qaba. Jawween akkuma beekamu Tigree wanti mormineef Tigree waan taateef miti waan wajjibte waan dhukkubsattee waan dhukkubdeechifte waan daangaa keenya darbiteef mormine. Tigree caalaa mootummoota dabran caalaa mootummaa kana uummata isaa jiru isuu bira dabree wal jibbisiisaa jiru wal jibbisiisuu bira dabree gibiraan giddisaa jiru. Maalii fi biyya alaa kanatti mormuu danda'e tokkuma akka jenna darbee gaafa dura nufaaf mataa walitti hidhee deemnaa jedhe. Amma maal walitti hidhatee mataa tortore amma maal walitti hidhatee Dambubbarra kun har'a kun IMF irraa bileena 200 akkatti dhigi maqaa uummata kanaatiif fuudhee yeroo fidee uummata bituu deema. Sirna kanaa xumuratti gochuuf kallattii lafaa qabu akka qabsaa'otatti lafaa qabdamu maali kana gaafi. Galatoomii kaa'am egaa yaada yeroo garaagaraatti kennuufaa ammas galatoomii yaada paasiteefi ammas nama birootiin qaba sanarraayi haloo inni gaama sagalee Hello. Negama yoo ta'e gaaffii gabaabsiiti dhimma ijoo amma irraa haasaa jiru irratti gaaffii qabdu immoo as dandeessi. Tole gaaffii koo isin galatoma doona dhagaa jiran. Dhagaa jiran. Tole ani gaaffii kiyyaa waanuma ka'ee sanarratti waan ajendaalee arfan mootummaadhaa biyya keessaatiin ka'ee jedhamee amma ka'e irratti tokkoffaa gaafiin kiyya wal qabatee tachaale tokkoffaa gaafiin kiyya sagalee sirra jiru fi cufee jira. Gaafiin kiyya wanni ka'ee sun fakkeenyaaf isaan sana tarreessu gatii hin kaan immoo sirumayyuu faayidaa hin qabu jedhu. Politikaali, ikonomikaali isaanii takkaallee uummata keenya wanni takkaallee faayidaa dhumayyuu hin qabu jechuudha moo yeroo isaa amma miti jechuudha. Yoommoo faayidaa qabaate silaa akkamitti ta'uu qaba? Yoommoo faayidaa dhabata immoo ekonomikaalii uummata keenya irratti fuulduraan yoo bu'aa hin qabu ta'e sun waan gaafichi walumatti jira kan hin gaafate maaliti. Galatoomii tasumayyuu faayidaa hin qabu ta'e akkamitti mayyuu appilaa hin taane isa jedhu naaftaan galatuma hundi keessa ulfaata. Ulfaata. Egaa daawwattoota keenya lakkoofsa bilbilaa keenya isa yaadachiisuudhaaf irra deebinee amma sarara lamtuu qabna. Amnis kun eeggati lakkoofsi irra deebiin isin himaa wanti gabasiin dhaggeeffachuu dandeessu. Ida'uu 7 8 duwwaa 2 3 4 3 2 2 duwwaa gabasiin nu argachuu dandeessu. Haloo. Inni gahamaa waan bilbilteef galatoomii gara gaaffii keetti nu deemi gabaabsiitii gaaffii ijoo taate dhugaas. Seenaa galatoomaa seetaan kanatti obbolaawwan dhaabbiin hanga ammatti rakkoo nama qubatee jira. Sirna akka maqaan haganaa ol saamumu ol namni waa hunda wanti namni kan hagaa'ummaa sabeessanii jettuun hagaa'uutti mootummaa kan waan jiru waan ta'uu hunda godhanii bara ammaa kana akka nama nyaata tokko gidara kaayee bilcheessu jiru. Nyaanni immoo distii keessa qubatee akka dhumu jiru maal bilisumtanii hawaasa jiran dhiyyeewwatu. Tarsiimoon isaan lafaa qaban maali? Ammumatti hawaasa kana akkam godhanii akka hawaasni godhatarraa falmatu gochuudha. Inni lammaffaa Jawaaree fa'aa kan fudhatee deebi'ee akkas
yeroo hedduu hayyoota biyyaadhaa kan isaa wajjin garee wanni kun tarsiimoo kana ganama jabaa tokkorra hayyoo hedduu taala guutumatti argullee ni beena isaa wajjin gaafa duraa raabaatoonni waan adda ta'an deemu tursanii hawaasni sun eessa biraa dhaqee du'aa yeroo mara kophaa mul'ataa akka ijoollee kophaa hundi hedduu kana silaa hayyoonni qabsoo kana dhiibanii wajjin asii gan sun eessa duwwaa dhaqanii fuulduratti maamuu turanii tokko jiraachuu danda'anii yaadachuun qaba galatooma. Galatoomii egaa waan nu bilbiltee fi namoonni keenya bilbiltanii gaaffiiwwan keenya ijoon har'aaf qabannee dhiyaanne gaaffilee afran amma irraa dubbachaa jiru kanarratti akka yaada keessan kennattan komii qabdan dhiyeeffattan walumaa galatti yaada keessan akka irratti dhiyeeffattanidha. Yaadolee ijoo mata duree waliigalaa hawaasa akka hawaasaatti immoo saba akka sabaatti qabnu irratti yeroo biroo bal'inaan kan irratti haasofnu ta'a. Ammaaf garuu wanti isiniif dhaamuu barbaadu gaaffileen keenya ijoowwan afran irratti xiyyeeffannee yoo kaasne yaada walii qooduu, deebii walii deebisuu, waan jiru irratti waliin mari'achuudhaaf baay'ee karaa bana waan ta'eef isin jechuu barbaade. Namni tokko sararra jira ammallee. Haloo? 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 Dhaga'amu? Haloo? Haloo? Okay. Irratti baay'ee galatooma irraa kanatti fayyadamee maqaa jechii dabara seeraa harmaafati baguma rabbi sinuu kennee jechuu barbaada. Rumah si kawan berarti ke sawah toko kita kejaran ada itu mau berarti kita angka mati jar deh kejaran dan bukti biasa tadi di jalan oka tadi kejuruan sih air Ethiopia otomobil Ethiopia udah kan kota wan satu mau dicada tapi cukup dua tokko kana lammaffaa obbo Lammaa Magarsaa waa'ee isaa wanta nuti jettu qabda Jawaar Mohaammed. Kan biraa ammoo akkamitti ijaaramnee tokkummaadhaan jara kana ofirraa darbee hafuura baafannaa yaa'u. Akkasii baay'ee galatoomi. Baay'ee galatoomi. Gaaffii tokko wayii dabalannee gara deebiitti deemna. Halo? Kamu? Negaa magaragaa fi deebiitti baganagaa. Gaafii gada Jawaar akkam fayyaadha. Gaafiin kiyya gaafii lama. Gaafii tokkoffaan akkamitti namtichi tokkochi Abiyyi jedhamu tokko aangoo irra bahee akkamitti akka namoota kana mara miidhuu danda'e? How was possible? Waan inni fedhe hunda akkamitti gochuu danda'e? Deebii kana deebisuu dandeessaa Jawaar. Lammaffaa bakka oppiidiyoon jirrutti Oromoon ammaachi nagaa argate jennee we try so many times. Oppiidiyoon kun hin diigamne oppiidiyoon kun yoo hin banne akkamitti Oromoon bilisoomuu Oromoon fedhii Oromoon bakka ga'uu danda'a? Namtichi Abiyyi jedhamu tokko akkamitti akkanatti uummata miliyoona 50 biratti haga nama taphachuu danda'e?
sadarkaa bilinda wanni inni fayyadamuu hin danda'a jechuudha. Gaafichi kana toobee obboleessa Jawaar kaleessa illee sochiin jira, hadda illee sochiin jira, ammaa kana sochiin jira. So forever si wajjin dhaabachuudhaaf promisii wal of seeneera. Kana toobee. Gaaffii tokko dhuma sadumaa kaasnee deemna. Haloo. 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 Okay, inni gaamu sagaleen namoota muraasaa egaa maal akka ta'edhaan galle. Abjawaar gaaffileewwan Mushanan tokko kaanii jiru. Ajandaa har'a irraa mari'achaa jirurraa kan babahanis jiru. Mee gara gaaffiitti deebisnee yoo yeroo qabaanne namoota irraa yaada fudhanna. Moo yaada dabalataa haa fudhannu. Jalaala deebisuu dandeettii yoo bilbillee jiraate fuudhee kan amma seenee yoo jiraate yookaan immoo ta'ee deebisnee. Ammatti bilbilamaatuma jira yoo kan daballee deemna ta'e akka ijoo gaaffii ijoo irratti akka hojjetan goone gaaffii yaalla. Haloo. Mata duree irraa mari'achaa jirru quba qabdaa? Eegumaan qaba waa'ee federaalismii kanarratti mari'achaa jirtu. Gaaffii sanarratti hundeeffadhuuti jennoowwan mata duree irratti hundaa'eeti gaaffii jaamantinuu kaasitees. Kafilee muraasaan qaba sirni kun gadhee akka ta'e beekama. Ani waliin obbo Jawaarillee gaafachuu barbaade gaaffilee muraasa tokko jechuudha. Dhaggeeffachaa jira jechuudha. Gaaffii inni jalqabaa pilaatfoormii Oromoodhaaf maaliif hin mijannee Oromoon wanti inni irratti dubbatu miidiyaan maaliif hin deeggamu jedhu yaada kanaan qaba jechuudha. Osoo uummanni carraa argatee marii taasisee mootummaa kan durallee dhaabbachuu danda'a akka jedhu naa pilaatfoormii kana akka kana dura sagaleen uummataa akka dhaga'amu carraan akka maaliif hin uumamne ka jedhu qaba. Akka lammaffaa sirna federaalizimii kan akka barbaadu uummata Tigraay qofa osoo hin ta'in saba fi sablammoonni hedduun akka barbaadan ni beekama. Federaalizimii kana obbo Jawaar maaliif uummata Tigraay qofaan hedduu qabsiisuu barbaadan keessattuu yeroo tokko naannoo Amaaraa kanan ta'e ni jedhu garuu uummanni bal'aan Itoophiyaa sirna federaalizimii kanarra komii waan qabu natti fakkaatu jechuudha. Akka dhaabaatti immoo bilsaganaan gaaffii eenyuu deebisuudhaaf jecha sirna federaalizimii kana ajandaa godhee kan fidee dhibbuu kana jedhu kanan gaafadha jechuudha. Akka sadaffaa immoo Galatoomii. Lafaan ka sadaffaa amma akka hoogganaa paartii kaafaa waliin lafatti qabatamaa jechuudha. Uummata ijaaruudhaan sirna kana duraan kan dhaabbatu uummanni qabatamatti maal hojjechaatti jira kan jedhudha jechuudha. Sirni kun gadi beekamaa uummanni illee sirna kana dura dhaabbachuu danda'uu qaba. Lafatti uummata ijaaruudhaan uummata gurmeessuudhaan jechuudha. Sirna nama nyaatan iddoo akka ta'uuf qabatamaa maaltu hojjetamaa jira. Amma akka naannoo keenyaatti miseensummaa iyyuu barbaadee hin garuu carraa miseensummaa iyyuu argachaatiin jiru. Qilleensa irratti qofa haasa'amee immoo waan kan hiikuu hin danda'amu. Waan karaa waraanaatiin illee hojjechaatii jira garuu gara kaana gaanii qabsoo geggeessuudhaan immoo dura dhaabachuudhaaf qabatamaa qabatamaa jira jedhu kanuma gaafachuu barbaadaa. Galatooma. Baay'ee galatoomii ulfaatu asillee gaaffilee osoo lamaa sadatti baasee jira. Nama biroo sarara irraa qabna. Waan irraa mari'achaa jiru quba qabda. Indagaama.
Nama di Bidipur Bidipur Anarati Oromo kan Tude kan Warel Gabde Ahan Oromo Amwa Bramu Bani Timur Oromo Wang Kanarati Ero Ikarre Duran Kapsota Kapsete Isad Wajida Bade Asingete Amma Jara Hanar Kabuti Umani Oromo Amma Bijale Seju Akol Bila Duana Dada di Rakacaju Ero Wanya Lavin Mana kalian saudara Indonesia udah dapat jadi. Ima karena orang gabade istakat berat baju. Wal saudara, Allah saudara tidak mau orang. Allah saudara jadi. Mana biwan, ikhlas buat positif jam orang mau dah. Jarang mereka, cakap kita, cakap saja. Di single le nama saja. Kamu kabarat. Orang mau nama orang kena timal kocok. Apa jual mal buat ke kapsulnya angka tarsimo durang bahan desa ni itu mudah mo tarsimo ini berbagusan isa wajib tabel tu wala banta aske oh mudah berjero wal jarro mudah mana ke boga dapat je nanti agar sistem asli nak kena jaram aja cukup bawa di luar dan ni tak efektif dan ni efektif Ero di karya wajar kau haram jaga sesuatu dimma dawa dimmalupun dimmi di malupun hararki anta hararki Aye nugabab si opresa kia aye jikinnya nam kapsawa tu tertawa dan amma belamahan itu benar jatuh itu lihat bagam jatuh amma mo gabat tudam mal guru kamna tokumana hararki Tawa usul jenis orang untuk potem di mana benar di tertawa rumah damat terkatukan. Maka berapa tadi di bilangan lebih jual kanuma sanuman nawai. Iya, galat soalnya uspat tua mentepi ega tahu tu rasa Kenya gat lewan Kenya kawan kesan di sini duka ni euro kawan di sini awal tidak betul tak euro ni kawan pajamu euro gratis pulsanna jawar gerak itu gat lewan sifkat wan kawan terkait dengan apa me gaflewan nama sikan rati hakanu gafle atira da barte ujrati sifin sigara chisa ke adana ko jaku plan rete gafin dura think kabra rufte namni bi ala kuni hamlen sabwe kasimiti bar gaf kenya namni kenya bi ala kuni erga Saatira ka'ee qabsoo keessa jira. Egaa saatirraa beekirraa haa taatu, anniyyarraa haa taatu, sawweenarraa haa taatu, gaafa ka'eerraa kaasee tokkoffaa hedduun sana nu yaalaa jiru kun qabsoodha. Sirni Haayilasillaasee, sirni Darguu, sirni Wayyaanee buqqaase. Saba qabsootiin buqqa'e. Mooraa buqaa Jibuutiidha, Soomaaliyaa, Keeniyaa dhaqe. Samboodi Yamancee, Suudii ture. Suudiirraa Yuuroop dhufe. Yuuroopirraa Torontoo, Minesootaa bakka adda addaa kana dhaqee jechuudha. Bara kana hunda keessatti qabsoon dhiibne jiruusaa mee nama beektan kana lallaala nama keenya kaa Minesootaa jiru kaa Torontoo jiru kaa Barliin jiru kan galaaltanii ijoollee daaddaa teenyaa osoo warra nu dura kan galaaltan tokko horofedha. Jiruu ifii jiraateen beeku uummata kanaaf jiraachaa ture. So there is an exhaustion. Ifachuunis akka jirtu barbaachisaadha. Maaltu ifachiise? Tokko dhiibee kuma lamaaf saddeet waliin dhiiblee jiisine sirna gita bittaa alagaadha. Haara galfanne hoggaa jee yaadu wanni warri inni ilmaan abbaa gadaa jeen hoggaa garagalanii gaddatti isin akkan gandatti isa cicciran tokko saboota laffaatiin xaariin tiyya ama 50 ama 60 Kaniin umrii tiyya ijoollummaa itti buge kaniin qabbana Minesootaa keessatti ittiin rakkachaa ture kaniin gammoojjii Jibuutii keessatti ittiin rakkachaa ture haganumaa fi kajahu namni hamileensaa gad cabuun waan hubatamu jechuudha. So wanni amma waggoota asaana kana keessa ilaaltan waanuma 90 fi 2000 keessa ilaaltan waggaa chartara bahamee boodarra mooraa qabsoo Oromoo keessatti qoqqoodamu dhufu namni keenya dimoraalaayiz ta'ee ture. Wanni 2010 kaafnee hojjechaa turre maali? Uummata keenya cabaa hamileedhaa mudate kana hamilee isaa wallaan irratti fookas goone. What we were doing
jalqaba 2006 irraa kaasee hanga 2010 jaarmaalee revive godhaa ture walda dargaggootiin sanboota charchiidhaan masgiidhaan koominiitiidhaan irratti hojjechuu ture diyaasporaa kana. Kuma lamaa kudha lama irraa kaafnee mobilaayiz godhuttee galle Oromoo Falastiin OMN mobilaayiz godhaa booda qabsoo deebinee we were able to restore collective self-esteem. Sanbooda take off goone jechuudha. Mekaanizimii mataa isaa qaba. So hedduu hamileen isin bu'in wanni amma biyya alaa kan amma tokko hamileen lammaffaa immoo tokko immoo waggaa meeqa boo qabsoo kana keessa ture ni amma dhaqeetiin biyya waa cora dajee kajarra kunis lafees jala qaqqabanii booda immoo nama meeqa kasaarsanii bara nama meeqaatu namni keenya biyya alaatii waa qabu hedduun isaa biyya dhaqeetii as rakkabee galee culoo fi culullee biyya jirtutti jechuudha. So rikabar godhaa jira nama meeqaa jira kasila wayyaa qabu kaamma deebi'ee gana ziiroo irraa eegalu jiru. So don't be rough on our diaspora. Diasporaan keenya ni deebi'a. Ni deebi'a. Ni beeka. Akkaataa itti deebi'u waan hin beeku ni deebina. Don't worry. Maaliif at the core of it diasporaan keenya sabboonaadha. At the core of it uummata fiitiif jiraata. Jiruu fi jiraatee hin beeku. Sanboona kakaallichi takka mootummaan maallaqa IMF fudhachuudha. Miliyan 200 miti biliyan 200 itti kennanii Oromoo irra fincaanaan godhatu hin danda'u. You can take this to a bank. Biliyan 200 osoo itti kennanii dhimma sensitiif ta'e Finfinnee Oromiyaa irraa muraa, Dirraa Oromiyaa irraa muraa, Oromiyaa qoqqoodee cicciree Oromiyaan bar dhirsaa isaan hin ijaaramne. Oromiyaan bar dhiiga goototaatiin qaqqaalii saba kanaatiin lafeensaa gaara mul'ataatitti fannifame gaara mul'ataatti dhume beegiitti dhume kaleessa ijoolleen teenya bishooftuutti jumlaan dhumte dhufe malee akka bubuutuun ganda keessaa guuranii aangoo irra baasan tun yaaddu it's not going to be that easy. When relax ta'e haasa'u maali? Let them try. Dhiira isaanii isaan uumamanii waan amma yaadan kana ittiin adeemanii. Sirbinaan ijoollummaa yaadadhu. Ijoolleen abaa'uudha. Gaafa ijoollee amajjaa torba ta'u Finfinneedha jirti goojjoon xiyyaa. Namni mugaa Finfinnee waan kanaa isiin beeku. The symbolic epicenter. Handhuura ogaa jennu bara. Handhuura ogaa jiddu gala Oromoof Oromummaadhaati. Tapha se'an tapha miti sun. There's no joke. Akka amma yaadan kanatti. Ummata reefu bilisii kaasee jira. Dhimma Dirradawaas, dhimma Finfinnee, dhimma Afaanis uummata nuti irraa qabbaneesse maaliif? Mee ce'umsi kun bakka tokko haa ga'u sanboota mariif marabbaadhaan ummatoota biyyaa wajjin mari'annee fuurra jenneeti malee akka amma isaan safaaxaa godhanii deemuu barbaadan kanatti galma Adaamaa keessatti ija namatti babaasaa akka gonna work. Taphni akkasii hin jiru. Taphni akka isaan deeman sanitti Oromiyaan Oromoodhaaf it's not just about material gain. Sentimental value guddaadha qaba wanni kun. Akka isaan yaadan kanatti miti. Akka amma baroota dabaree kana maal odeessuu turan beektaa isinittillee dheereesse. Namni keenya master plaanii kana nunnu qombaatirraa kaaseeti haga cinaaksanitti haga daawwee wallootitti namni ka'ee ka mormee akka fafeetu yaadutti sulutaa keessaa dachii naa kennan jedhaniiti miti barra. Dachiin tufaamunaa abbaa Oromoota ullallee qofa osoo hin taane abbaa Oromoota hundaatii dachiisa keenya jedhe namni kan ka'ee qabsaa'e. This is not a joke. Akka isaan yaadan kanaa miti. Kun waan laal waggoota 8 dabre kana miira Oromummaa cabsuuf akka namni Oromoo irraa abdii kutatu akka walirraa abdii kutatu hoggaa bineensa akka baay'isaa qalbeessaa itti dulchisanii nama Wallaggaa Burraayyuu irratti kitifan akka namni Wallaggaa Oromoo fi Oromiyaa irraa abdii kutatuuf it is by design. Isa qorannoo tokko godhaatiin jira. Yaadattanii gaafa abaa'oon garuu waan Burraayyuu godhaa turan san intelligence Itoophiyaatiin godhaa ture. Shakkaatiin ture amma proofiin qaba warra hirmaate ragaa wajjin hin qaba amma. Wanni godhaa turan san Shaashamanni irratti wanni isaan godhaa turan san. Yaadattanii jeequmsa Hararitti uummata Amaaraa fi Oromoo jidduu godhaa turan san. Ijoollee basaasa deengatti asaa jiru kana faatu santu godhaa ture. Yaadattanii walitti bu'iinsa Somaalee fi Oromoo Dirree Dhawaa keessatti
Tokko sabni hundi Oromoo akka sodaatuu fi Oromoo akka jibbu. Lama Oromoon tunuu akka wal jibbitu. Gadi bu'aniiti barra. Anniyyaa fi afran qallu. Asitti hambur kanitti waddeessaa fi maali? Nama keenya qabalee walirra ijaaranii akka namni aboo wanti Oromoo jamtuun bu'aan qabdu tiyyaan nabaasii obboleessa akka shakkuurratti dalagan jechuudha. Isaan qoqqootu ni beekan, nummoo tokkoon sun ni beekaa jechuudha. Isaan cicciruu beekan, nu waliin hodhuudha beekaa jechuudha. Magaaza isaaniitiitu caalaa fi marfee teenya caalaa baran wallaalla. Kana zaniitiin deemna. Faayidaa qabu maal gaafii obboleessi jennaa kaafte. Kan wanni laafadhee deemuuf akka gabbaanii himaniif. Wannummaan gola jaantuun faayidaa siyaasaa maal Oromoodhaa qaba? Faayidaa bulchiinsaa maal qaba? Ana kan laaluutiin qabu. Wanni gola jaan kun waan Oromiyaa fi Oromummaa diiguudhaaf ittiin qophaa'anii waggaa 8 dabre kana laata. Dura sammuu namaa qopheessanii bara. Akka namni waan boodiis waan Oromoodha. Tiyyaan nabaa sanaa duroomaa. Mallaqa nama barsiisan nama hanga tokkoon ittiin deemaniit Oromiyaa keessaa bulguu hamtu maal godhan beektaa addaraan 2019 yoo yaadattan waan humna addaa dura ture ka komishinarri jajjabaa ijoollee jajjaboon sun fannoo irraa dhufte sun godhaa ture san diiganiit warra makalaakaa keessaa poolisa keessaa naamusaan ari'ame warra hamtu fidanii Oromoo bobbaasan. Jalla hamaa kanaatu akka Oromoon eega Oromoon hagaragaraa jabaate nuttu haftu wanummaan Oromoo jaamtun akka jedhan godhan jechuudha. They first Oromummaa busheessan akka isin ajooyitu godhuu yaalan akka namni gandaan wal jibbu wal sodaatu yaalan dhugaa fi dhiiga Oromoo dhiiga gootota kaleessaatiitu waliin nu qabe malee akka jarri kun nu godheen har'a walitti dachaanee akkanatti hin mari'annu. So wanni amma gola jaaniin waanuma saayikooloojii Oromoo irratti waggaa 8 dalagaa turan amma istiraakcharas tolchuu barbaadan. Maaliif wallaggummaan Oromummaa wal akka baatu, Arsummaan Oromoo wal akka baatu, Harargummaan Oromoo wal akka baatu. Sanboota Harargee keessatti akkuma Harargeettu namni walii mudhiise ani ala, ani itu, ani anniyya. As dhufanii maqaa shawaa lixaatiin daansii godhanii gaddeebi'an immoo waddeessaa fi coobiitti siin taphatu. Dindabaratti qophatti waan isaan godhan baru waa baay'ee natti himne. So taphni isaan akkasitti taphatan sun amma konfidensiitti dhagahame. Oromummaa sana busheessinee jirra. Collective identity isaa laaffifnee jirra. Collective sentiment, psychology isaa san ka waggaa meeqa, gootni meeqa, hayyuun meeqa. Hayilamaariyaam Gammadaa afaan sirriitti yeroo hedduu sirriitti wanta akka Hayilamaariyaam Gammadaa hoggachiisan bara. Dibaabin Magdal cinqillaatu jedhan mataatu maliit mataa macalsanii ajjeesan. Waan biraan goone bara inni odaan asxaa Oromoodhaa akka taatu godhe. Jecha Oromiyaa maqaa Oromiyaa jedhu kana fide. They want to undo that. Kan wanni gola jaaniin waan Oromoo sana diinee jirraa amma hundoo dhaabbatu hin jiru. Namooti iyyan nabaasii malee teenyaan walitti qabna kaja'u sun dhume yaada ijoorraa haalii kan deeman jechuudha. Gaafin kun waa'ee namtichi kun kophaa miti isteet qaba. Isteet wani jedhanii sirna biyyoolessaa. Sirna Minilik irraa kaasee jaaramaa dhufe makiinaa jaalatee jira. Siinootiraakni jiraami. Siinootiraak bar nama mallaka tokkotti yoo kennite oofee walitti noo buusan moo oofa. Hangaa daamaa dhaqqee nama meeqa fixutti. Dubbiin jaaluudha malee lola waliin naqanii goommaa waliin naqanii waan san jaallu dizaayin godhanii jaaluudha malee kan ulfaatu. Takka immoo hajaarame san karaa qaxitaa irratti fe'aa itti fe'anii fe'aa san Finfinnee irraa Adaamaa irraa Dirree Dhawaa geessuutu ulfaata malee kaacitatti buusaa oofuun it doesn't require a lot of skill. Namatti buusanii daakuun waan skill guddaa gaafatu jechuudha. Osoo viidiyoon jirtu dhugaadha wanti jette sun gahaa miti garuu. Viidiyoo keessa haramuu goonee nama wayyaa sirreessinoo jennu qabsaan keenya itti makamee haramuu ta'e. Qabsaa meeqa agarra haa aarsaa bara meeqa baase
Asgara galee uummata Oromoo tuffatu, uummata Oromoo fuularra tufuu barbaadu. So we must ask ourselves, akka hawaasaatti, akka society'tti moral decadence obbiduu irraa dhaalle. Dura wayyaaneen fadhiidoo fi laaftuu fi baalagee qofa qe'ee hunda keessaa guurte. Ittiin nu cabsuudha. Just like warri Ingilizii Naayijeeriyaa keessatti godhetti. Jarri turaan koo qabannaan itti seenanii sirreessan jennee warri abdanne itti seenanii wajjin baktaayan. So amma maali? Obbidoo qofa osoo hin ta'in moral compass keenya akka sirraa'utti irratti arguu barbaachisaa jechuudha. Value system keenya sirreessuu irratti itti deemuu qabna. Waa'ee miidiyaa itti deemna. Kunillee miidiyaadha obboleessa wayya. Kunillee miidiyaadha. Kaanis itti deemna. Garuu akka duritti hin ta'u. With new approach, new technology jira. Saniin ittiin deemna. Atakaaroo tokko tokko keessee hin barbaachisu. Federaalizimii irratti Tigraay qofaaf kennite hin jenne no. Bu'uurri federalizimii it is the southern people Oromoo fi uummata kibbaati. Gaafiin federalizimiis gaafiin lafas kaka'ee ka cunqursaan akka sabaatti guddaan irra gahaa ture uummata abbaa gadiiti turis. Oromoo dabalatee jechuudha. Kanaaf wardiyyaan guddaan ta'uu isaanii. Wanni Tigraay kaasee amma sababa waraansaatiif sababa mismaaneejimentii tiraanzishinii kanaatiin Tigraay immoo almost de facto independent waan taateef fideetiin shafaqaa akka walitti hin fuudhennaan warri qawwee guddaas qabu koonni godhus sanii yeroodhaaf. Sanii liqeessee jechuun san qofa osoo ta'een har'a naannoon Amaaraa warra federalizimii kana hin barbaanne keessaa eliitiin isaanii. Isaan har'a naannoo Amaaraatiin diigamati jetteen si dura dhaabbatan. Maalayyaa warra umrii isaa guutuu qabsaa'ee dhiise. Soomalii, Sidaamni, Affaa. Iyyaadamu kun. Bakka san hin geenye beetitu. Gara fuulduraa waggaa rakkooleen sabummaadhaan wal qabatanii jiran kun furamaa deeman Abiyyi baballeessa malee amma 8 kana osoo ce'umsa kana wal qixxeessaa rakkoolee adda addaa irraa furaa kan uumu taate amma waggaa 5 booda waa'ee federalizimii kana fooyyessuu irratti haasa'uun ni danda'ama. Amma sadarkaa amma jiruun hin danda'amu. Kabira Finfinnee Dirreedawaa irraa dubbadheetiin jira. San beekaa dhiifne yeroo biraa warri paartii keessa jiranis ibsuu danda'anii Kafaawwan is a responsible organization. Miseensi godhee si ajjeechisuu hin barbaadu. Haala qabatamaa amma Oromiyaan jirtuun waajjira banuun miseensatti deemanii ayidii hiruun adda baafadha ajjeesaa jechuudha. Abbaas ajjeesuu illee hin beektu. Oromiyaa durii ta'utu jira. Kanatti filannoo baraanaatti maaliif hirmaachuu dindeemu? Waa gargarii uumuu dandeenya bara. Beekar isaanii ni badi. Kan understand sochii gaarii qabna. Lafa jalaan garuu nama keenyaan qaadhimamaa maali observer goonee fidnee milishaa fi kaabneef kaadreen akkasiin fixxan hin barbaannu. Aarsaa kafaluudhaaf kafalchiisuudhaaf qophiidha garuu yoo ka bu'aa buusu taate waan bu'aan buufnetti aarsaa bilaash kafalchiisuu waan hin barbaanneef kasan hin deemne. Amma wanni barbaachisu lafa jala wal ijaaruudhaan. Kanuma wal qabatee wanni kaaftee namni keenya wal sodaachisanii namni wal sodaata jette. Akka waggaa 8 kana ta'een Minilik irraa kaasee hanga zaman Hayilamaariyaamitti Oromoon dhume ka waggaa 8 zaman Abiy kan hanga'u. San qofaa miti. Beektaa halagaan waggaa diinarra waan gaarii na hiitu dhugaa si jeesumaa miti. Gaafa kiyya namni ajjeettuun dhufee afaan keetiin haasayaa waan hin taane sirriitti dalagu namni keenya wal sodaatuun rifachuun is what's expected of human being. Namarraa waan eeggamu ilma namaatirraa waan eeggamu jechuudha.
So san keessa geessu qabna amma. Naasuu san keessa rifaasuu san keessa bahaa jira amma. Walla 6 months. Waggaa tokko nyaatu waggaan dura eegalu qabsaa'onni nuuf faarsee bulaa ta'an gara si'aanii. Yeroo hunda jookii goona. Taayya tokkicha fudhanneetii faarsee bulaa nama kuma tokko achi kennine. Ammas deebi'aa jira. Maaliifi amilee cabuu ture. Wantoonni nuti goones kan xiqqoo konfiyuun uumee jira. Amma garuu dhawaatan. Waan amma baatuma muraasa shanan dabre kana afran kan dabre kana waan goonee tokko sanitti hima. Autoreesii kan gabamu sirnoonni abbaa irreedha. Tarsiimoo fardoo kan tokko jira. Kunis maali? Mass surveillance waan jedhamu jira. Warra Staaliiniitu waan kana perfect godhe. Akka lammiileen hundi wal basaastuu fi wal sodaattu. Lammiileen hundi yaadatanii zora ayyaanii gootii fi garee jedhanii nama shanii nama ijaaranii yeroo kunis badhaadhina maatii jedhanii waan akkasii koopii godhanii jiran. Kan nama kana walirra ijaaranii nama wal basaasa mootummaadhaaf. Every citizen spies on each other on behalf of the state. Amma nuti kana mataadhaan gad dhaabne. Lammiileen hundi mootummaa akka basaasan goone jechuudha. Wanni amma ta'aa jiru wanni amma maxxansaa oolu fi gabaasaa oolu maali? Tashaayii Dalaydus, Sekretariinis, isaan ministeera shakkanii bara. Sekretariinis, Zabanyaanis, Jeneraallis, Wattaaddarriis. Amma eenyu mootummaadha basaasee nuuf gabaasaa jechuudha. We reverse engineer the whole system. Amma wanni mootummaa san keessa godhamu wanti nun dhageenye hin jiraatu. Maaliif lammiileen tokkoffaa lammiilee hunda quncaasanii miidhanii keessattuu qaaloomina jireenyaa kanaan namni hundi rakkate amma namni dammaqe. Kanaaf hanna isaanii, saamicha isaanii, baalagummaa isaanii akka uummanni hundi sirnicha irratti hanna baalagummaa sirnichaa akka saaxilu. So we created a reverse mass surveillance. Isaan goone jechuudha. Kanaaf anuma jira. I think nani nama gaafii jira. Sagalee bari siin jaani abbaam. Ajandaan keenya inni guddaan kan amma irraa haasa'aa jirru ajandaawwan dhimma afran ijoo godhannee irratti dubbachaa jirru waa'ee federaalizimii, waa'ee dhiqamuu sirna federaalizimii akkasumas magaalota Finfinnee fi Dirreedawaa Oromiyaa jalaa baasanii akka naannootti qindeessuu kana biras darbee godha jedhanii Oromiyaa iddoo garaagaraatti jiruu kanarraatidha kan haasa'aa jirru. Dhimmoota kanarratti yaada qabdan fokkos gootanii akka nu kaasanidha kan barbaannu. Bal'isnee irraa haasa'uu guyyaa biroo walitti deebinee sirriitti irraa haasa'uu dandeenya. Obbo Jawaar dabalannee ta'uu danda'a. Akkanumatti yaada hawaasa biraan ga'uudhaaf, hawaasa keenya walitti dubbisuudhaaf fi ajandaa tokko bannee, garee tokko bannee immoo akkanumatti sagantaa tokko qopheessinee kan uummanni keenya akka irraa haasa'an gochuu dandeenya. Bilbila tokko ganamarraa kaaseen arga akka irraa amma fuuldura kootti ta'e nan kaasaati. Dhimmoota amma isin jedhe kanarratti qulleeffatanii fi irra deddeebiin isin kaasaa jira. Galatoomaa sagaleen koositti dhaga'ama. Inni dhaga'ama kan keellee ulfaatu bakka bibilte gaafii kan kee waan amma kaasaa jiru kanarratti qulleeffatuutiin nu kaasu maala. Galatoomaa abbaa Oromootiinis bakka jiraatti Oromoo jiraate jechuun hin barbaada. Gaafii ani qabu gaafii tokko naa jedhamtanii haalota tumarratti hojjeteedhaan yaada tokko kaasa. Obbo Jawaar torbee darbe keessa richoota kan darban keessa keessattuu waa'ee matoo hayaa maalaa jedhamu irratti yaadota baay'ee kaasaa turanii. Maaloo sun gara caasaa mootummaatti ol guddatanii hanga hoteelli tokkotti gahaa ture. Keessattuu ajjechaa saamichaa ol qabata jechuudha. Majarri kun isa san bicha gara qabuudhaaf wanta kana yeroo kanatti baasan dhugumaa wanti kun yaadamee kan jirudha. Keessattuu muummichi ministeeraa Oromoo Obbo Mancaa Ibsaa jedhee ture. Isa san galmaan gaachuudhaaf immoo
dhaabbichaawwan gurraacha tokko sadii takka raawwatan obbo Jawaa tokko tokko faanaa ture. Isa sana afaan qabsiisuudhaaf immoo wantichi deemaa kan jirudha. Isa kana yaada qabu. Ulfaatu galatoon yaada bilchaataa fi gabaabaa nuu kaastee nama biroota saraarra jira. Halloo sagalee biltee sagalee kositti dhagama. Oole Jawaari taasisa tokko qaba. dhagee dhagaa jira. Hin dhagama sirriitti dhagama. Yaada Jawaarree taasisanii fi hormafaan ture ani Jawaari gaafina ni qabu. Amma dubbii kana irratti gara warra naadhamu kana waan akka keessa qabachuu tokkotu jira. Sun ammallee abdii waan namaa muree fakkaataa sirni kun Oromoodha. Sirna odeeffawwan kanarra taasisuu masakaa'ee kallattiidhaan uummata moobalaan sadarkaa sirna kana ofirraa dhiibanii konkolfii wayidhamoo ammallee gaafa yaada jennu Jawaari keessa akka waan akka keessa qabachuu tokko sirni kun sanatti taanaan Oromoodhaaf waan jedhamu jiru. Wanti isaan jechaa jiran kuni maal rakkoo qabaa gola yoo ajjennu ta'ee amma fakkeenyaaf qotee bulaa dinagdeessinii dabalaa akka barbaadetti muraasni abbaa qabeenyaa sadarkaa jijjiirraa jedhanii isaan yaada falmiidhaan warra abbaa garaa kuni jecha. Kanaaf amma naannoo Booroo kana naannoo Galaan kana naannoo Shaggar kana qotee bulaa lafa mukaatee jiru akkamitti akka jiru warra argaa jirru waan ta'eef sirna kana giraawwan irraa moobalaan mootummaa dadammaqsanii tarsiimuudhaan masakaa'ee yommuu qaba malee warri kun dhuguma amma saffis qabatamee dadhabaa sirreessaa karaatti qabamamoo maaliif Jawaari jala uummata dadammaqsee tarsiimuu masakaawaa ta'e jindeenye kan jedhu kana galatoomaa. Ulfaatu galatoo. Saga bilbiltee nagama sagaleen. Galatoo Waaqaa gaaffii kee gabaabsiitii ajandaawwan irraa mari'achaa jiru irratti fuulleffatu yoo taasise. Magaalaa federaalaa jalqaba tokko gadi kaasee lafa dhufee bara 1900 sana kaasee rasmii magaalatti hedduusaa maqaa Oromiyaa jala gadachuudhaan isaa gara federaalaa jalaadha. Kanaaf deemtee wanta madeemaa jirutti yoo harkaas Oromoo irratti sirriitti beekuudhaan qabu. Waliif qabu. Deembii tokko irratti amma yoo wali callisee waan kana godha jedhanii baasuuf deembii tokko irratti naannoo kan seeraan gara kilaafatti waraana bora gamaa jiru baafatanii seera baafatanii kana yeroo tokko jarri faarsi bilaan mootummaa kana deeggaruun maal jedhanii kaasuuf maqaafamaa jiru tarii wallaalumaan ta'uu danda'a kan immoo ta'uu danda'a. Oromiyaan itti hidhamu jedhu kaasa Oromiyaan kan itti hidhamu sentariira jiraachuu isaatiin namni muraasni jiraachuu ta'an isteeppii lammaffaa irratti gaafa uummanni fudhatee isteeppii naannoo ta'e jedhe Oromiyaa wanti jedhamu lafaa jechuudha. Kanaaf tokko kan irratti beekamu kanaaf moota Jawaarii qabu rakkoo kana gadi fageenyaan akkuma hojjetamaa jiru akkuma hiriyaa tokko gaafatee yeroo tokko haala bareedduu qabdee kan deebitee ilaalchifta tariitii keessoof marrajaan qabdi jiraachuu danda'a. Haa ta'u immoo malee rakkoo kana eeguudhaaf immoo keessi iddoo waan kana irratti yoo xiyyeeffatamee hojjetamne rakkoo hamaatu gaggeeffamu deema Oromiyaan tasa baduuf seenaa ta'uuf deema. Kanaaf tariitiin manni akkuma sodaa guddaa qaba fakkeenyaaf ammaa bakka inni dhaloota isaatii kaasee Okay, yaada gaarii kaasaa ture sagalee isaa baay'ee fakkaata.
Hello? Okay, ammas hin dhagahamu. Hello? Hello? Hin dhagahama baga bilbiltee sagalee si bira jiru fi Gaggabaabseen gaafii kiyya kaasaa gaafii kiyya nan gaggabaabsi kaasu waa'ee dirree dawaa fi waa'ee finfinnee irratti hin kaasa. Waa'ee finfinnee fi waa'ee dirree dawaa kan dawaa argaafachuu warradu akkuma Itoophiyaa keessatti ilaalaa jirrutti yookiin immoo heera Itoophiyaa fi haala Oromiyaan ittiin bultu irraa yeroo kaasnee ilaallu finfinneen teessoo naannoo Oromiyaati jedhamee fudhatama. Asiin immoo federaalatiin bulaa asiin naannoo Oromiyaati jedhamee fudhatama. Yeroo akkana jedhamu yeroo jalqaba akkas jedhamu sanuu bilisiginnaan kan qabate qabee wayyaanii keessaa qabee yeroo akkas jedhamee dhufe Oromiyaan teessoo ishii kan ofiin hin bulchine teessoo naannoo Oromiyaati finfinneen jennee akkamitti ilaalcha kamii fudhachaa ture? Uummanni kunoo ilaalcha kamiin hubachaa ture? Kanaafis gaafidha. Uummataafis bakka sanitti federaalli fi jalqabuma Oromiyaan kun waliin galle moo keeyyata biyyattii irratti maal jedha? Kan Oromiyaa keessattuu maal jedha? Kan akka addaan hawaasuun barbaada. Lammaffirratti immoo deebi'ee aduu yeroo finfinneen qofaatti naannoo taatu jennu warroonni akkana jedhu kun warroonni finfinnee keessa jiru kun finfinneen Oromiyaa keessa jiraatteet immoo naannoo mataa of dandeesse taatee aduu bultu maal jedhameet maal yaadaniit warri bilisiginnaawwan akkana jedhan gaafin kiyya kanuma galatoomaa. Galatoomiyatillee Hello, baga nagaan dhufte sagaleen kee hin dhagahama? Seera? Ecco hin dhagahama yoo ta'e Na dhageessu. si dhagahaa jira sagaleen kee yoo dhagahame gaafiiwwan ijoo ta'an ajandaawwan amma kaasnee irraa barachaa jirru irratti qabdu nu taasisa. Thank you, Galatomi. Atis Jawaris Mafata. Gaafii kiyya lama gaafii tokkoffaan uummanni Oromoo dhumaa jira bahaadiyyaatti kaabaa kibbatti gaafii finfinnee gaafii shaggar gaafii dirqamaadha uummanni. Maaf akka hayyoota Oromootti isin gaafa Oromoon lafarraa dhumate lafa bulchuuf deemtammoo ammuma sana hawaasa kana kaaftanii akka uummanni abbaa biyyaa ta'u gootanidha. Gaafii xiqqaadha. Uummanni Oromoo hidhatee jira. Uummanni Oromoo waraana bilisummaa Oromoo qaba. Maaliif yookaan karaa kanattuu akka hawaasni wal jala yaa'u gootanii isin warri waraanas warri hayyootas walii galtanii uummata kana nagaa hanquufnee fi keessattuu hayyoonni Oromoo uummanni Oromoo dhumu jiru kana gaafa inni dhumate lafa isaa bulchuuf asirraa nuti rakkoo isaa ibsammoo rakkoo isaa nuti miti addunyaan isin beekti. Kanaafuu gaafii kee lamaan nu barbaada. Ayyee galatoomii. Hello? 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 Hello, Hin dhagahama sagaleen kee yoo